እትቱ በረደኝ እያለ ሰው ሁሉ። ከቷ የበረሃ ጥማቷ የምንጭ ውሃ። Hayyee, social mediaan fayyadamtaa? Tokkummaa, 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 tokkummaa. Aan abbaa jiruu ta'ee wanbadee barbaadadhu. Teetiriyaa, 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 teetiriyaa. Hayyee, ati sirba Oromiffaan ala immoo afaan maalii dandeessa? Afaan Amaariffaa xiqqoo nan yaala. Ati dursa naa jariite, ani siin jira. Anis nan yaala xiqqoo. Hayyee. እትቱ በረደኝ እያለ ሰው ሁሉ ደሞ እንደለመደው ሲደርብ እንዳመሉ አይደርብም ልቤ ሌላ ተመኝቶ ፀሐይ የሆነ በፍቅር አግኝቶ። Ati naa jedhi kaa, kan kee hoo maalidha? Kunis Amaariffuma siin jira. ከቷ የበረሃ ጥማቷ የምንጭ ውሃ፣ ከንፈሯ ማር ወለላ፣ እቺ ልጅ ማን ሊጠላ? አይኗ የዶቅማ ፍሬ፣ ቁጣዋን ቁንዶ በርበሬ፣ ሳቋ የዋንዛ አበባ፣ ትገኛለች ተውባ። ዋይ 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 ዋይ፣ ሸጋ ናት የሸጋ ጠረን፣ የዚህ ቤቷ የሾካ አጥንት፣ ቅመሜ መጣች ቅመሜ፣ ጨረቃ አየች አዘልቃ ያላቸው። Egaa baay'ee bareeda sagaleen kee. Galata. Ani irree xiqqoo nan yaalan jedhe malee badaas hin danda'u. Hayyee. Hayyee, mee social mediaan fayyadamtaa? Eeyyee, banadheen jira. Hayyee, mee social media keessaa maal fayyadamta? TikTokii banadheen jira. Amma irratti garuu ittiin hojjennee kana amma viidiyoo kanatti aansee immoo yoo isin uummatni Oromoo hundi keessa yoo na jajjabeessitan kana caalaa aartii kiyyatti kana caalaa ta'uu nan danda'a. Hayyee, mee TikToka banadheen jira jetteerta, garuu itti fayyadamaan jirtu. Mee maalidha maqaan TikTokii kee? Urjii jedhee jira. Urjii jedha. Urjii jedhaa galaa follow godhaa, ishiis jajjabeessinaan immoo hojiiwwan babbareedoo kan kana caalan isinii fiddii. Warroonni immoo beeksisaaf nu barbaaddan bilbila asii gadiitiin gara maatii keenyaan nu argachuu dandeessu. Beeksisa bareedaadhaan isinii dhufna. Mee ati immoo ergaan ati qabdu dhuma irratti mee wanna jechuu barbaaddu keessaa mee jedhame? Ergaan inni qabu, ijoolleen Oromoo aartii garaagaraa, kennaa garaagaraa, talentii adda addaa qaban baay'eetu jiru. Talentii isaanii sana immoo mul'isuudhaaf kan hin dandeenye jiru. Kanaaf talentii isaanii sana akka isaan hin dhoosinii fi ergaa qaba. Hayyee, gamuma kanaan immoo warroonni talentii adda addaa qaban akkuma ati jettee kan mul'ifachuu hin dandeenye jiru. Garaa bilbilaa ammaa isinii kenne irratti bilbiluudhaan talentii keessan ifa gochuu dandeessu. Atis talentii kee sirriitti mul'isi. Atis immoo talentii kee sirriitti mul'istee kan hin mul'isne immoo kan akka ol kaastu abdii guddaa sirraa qaba. Mee xumura irratti immoo sirba tokko loon jedheen immoo hin baatu. Hayyee. Wanbabbeessa kee jalaa hoora isaa budduffatu, wanbabbeessa kee jalaa dhiirri laaman dubbatu, baddaa keessa kaatanii maqaa gurreen geeraru, gamaatamuu koo malee jaallataan garaa boru, ijaareen qabaa qabaa dubbiin gaaddisaa duru, andeemee nagaa nagaa shagee walirraa turu, saabbaa jiruun naltee sanbatee narraa fudhu, aan abbaa jiruu ta'ee wanbadee barbaaddadhu. Teetiriyaa, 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 teetiriyaa. Galatoomii, galatoomii. Hayyee. Sirba tokkoon immoo asin dhiisnu, tokkotti nu dubali malee. Ishee sirba Oromummaa jedhudha. Sirbichi gabaabbattis Oromummaa bal'inaan ni ibsa. Hayyee. Madhumaatti nu wajjin ta'a. Hayyee. Oromummaan baal miidhagummaadha. Aadaa isaa beekuu waan guddaadha. Qooqa isaa ibsuun namummaadha. Of wallaaluun bar garbummaadha. Akka hiddaalooti baalli dargaggoo. Akka hiddaalooti baalli dargaggoo. Jeetti ijoolleen biyyaa magaalli qalloo. Nuyi saadaa qabna, maaliif booddeettaafna, babbarinni kana wal qabannee yaana jedha Oromoo. Galatoomii. Dhuguma wal qabannee yaana jedha Oromoon. Sagalee keetti baay'ee bohaarjee jirra. As dhufuu keetiin galatoomi siin jenna. Hayyee, ani immoo dhuma irratti ergaan qaba. Anis yeroo tokko Simboo ergaan qaba. Ani immoo ergaan qabu, hordoftooti Simboo Show hundi keessanuu viidiyoo tasee keessa seenaati. Subscribe, share, like gochuudhaan isee bukkee dhaabbadhaa jechuun barbaada. Galatoomaa. Hayyee, ayyaatis galatoomi siin jenna. Ani immoo ergaan koo dhuma irratti "Tokkummaa yaa ilmaan Oromoo, tokkummaa" jedha. Tokkummaa, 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 tokkummaa yaa ilmaanii Oromoo, tokkummaan humnaa, tokkummaanii humnaa, tokkummaa, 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 tokkummaa yaa ilmaanii Oromoo, tokkummaa humnaa, tokkummaa uumaa, tokkummaa. Hayyee, amma ammaatti kan nu hordofaa jirtan hundi keessanuu galatoomaa isinii jecha, chaanaalii keenya isa kana subscribe, like, comment gochuun hin irraanfatina. Baay'ee isin jaallanna. Keessummaa addaatiin, keessummaa biraa kan taalantii addaa qabu hanga wal agarrutti nagaatti nuuf tura. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Galatoomaa.